Assalaamu alaykum hundumti keessanii, yaa obboleeyyan koo kan na dhageessanii, alhamdulillahi kan har'a geessanii, muslimtoota hundaan wantiin jedhuwanii hundi kan keessanii baga gammaddanii, nagayaan nu dhufe jiini Ramadaanii, akkami simatuuf tatta'aa jirtani? Ji'a araaramaa nuun gahe ilaahini, isa simatuudhaaf kan dhugaa mu'minni martifatee gaasi'ata akkaani. Yaa obboleeyyan koo hundumti keessani, ji'a kheyrii kana bakkatti geessanii, warra niyyaa gaariin soomu nu haa godhu inni, hojii teenya nurraa bilaashin godhini, nurraa qeebalu inni Khaaliqni guddaanii. Diin kan kee kanaan nu shuumte ilaahii, si haa gahuu galannii. Alhamdulillahi Khaaliqa ol tahee, sumaan faarsaanii halkan guyyaas tahee, sin nu jiraachise waggaadhaan nu gahe, waggaa gahuu kana gariin laaftuuse, meeqatu godaane ganda akhiraa gahee, wamata abbate xiqqoos guddoos tahee, hundinuu taabii isaatti wal gahe, warri toltu hojjete wallaahi milkaahee, ibidda azaabaa irraa najaa bahe, inni nu haa tiisu ilaahiin ol tahee. Yaa kan har'a gahee faarfadhu Rahmaanii, diin kan kee kanaan nu shuumte ilaahii, si haa gahuu galannii. Yaa ji'a rahmata, yaa ji'a Quraanaa, baga nagaan dhuftee nuti si simannaa, khayrii meeqaatama si keessa arganna numti warra isaa dhugaan soomu taanan. Ji'a magfiraadha, ji'a araaramaa, ji'a kana keessa khayriin akkaan cimaa, kabajaa isaatiif sheexaanni hidhama, ji'a guyyaan tokko caalu baati kuma, warri san argate milkaa'e dhugumaan, ajriin isaa guddaadha wallaahi dhuguma, mu'minni hin rafuu ni jabaata ammaa, hirribni san daguu mu'mina dhuguma. Yaa Allah, yaa Rahmaan, mee nuun salphisinii, diin kan kee kanaan nu shuumte ilaahii, si haa gahuu galannii. Kanumaan dhaammadha yaa obbolaa diinii, Rabbiin nurraa haa jaalatu anaa fi isinis, warra nagaan soome qaama qalbiidhaan nu haa taasisu gooftichi guddaanii, namarra basaa eegu guyyaa fi halkanii, kan qaama isaa maraa eeggatu akkaan nu haa godhu mootiin Khaaliqni guddaanii, kan halkanii guyyaa lubbuu fi daganii, Rabbiin nuun taasise nu haa tiisu inni, kan maqaa wal nyaatu halkaniif guyyaanii, kan waan badaa hojjetu jechaa fi gochaanii, kan maqaa waliin balleessu hamiini, Rabbiin keenya guddaanii akkas nuun godhinii, diin kan kee kanaan nu shuumte ilaahii, si haa gahuu galannii. Ilaahi yaa Rabbii koo jaba yoomiyyuu sumaan faarsaanii, diin kan kee kanaan nu shuumte yaa Rabbii, si haa gahuu galannii. Diin kan kee kanaan nu shuumte yaa Rabbii, si haa gahuu galannii. Ulfina isaatiif shayxaanni hidhame, yaa gammachuu isa warra dhugaan soome, soomanuudha jennaan yoonti siin galleme, irraan ibsuu yaalaa haga dandahame, soomanuudha jennaan nyaata fi dhugaatii dhiisuu qofa yoom tahame, gariin ilma namaa kanumaan fahame, garuu kasii miti yoonti siin galleme, beektota gaafadhu addaan siif baasanii, diin kan kee kanaan nu shuumte ilaahii, si haa gahuu galannii. Yaa obboleeyyan koo natti naarinaati, wantaan dudubbadhuuf dubbiin sumaaf galtii, beekumsa qabaadhee isin caalee miti, anu wallaalaadha hubadhaa ikwati, erga waliin gahaa ayata takkitti taatullee jedhanii ergaman Rabbiiti sallallahu alaa nabiyyu rahmati, maanan soomanaadha laalan haqiiqatti, qaama kan kee Rabbiif jecha qaqqabdeeti, hamturraa fagaatu dhabikkuma hundatti, niyyaa qulqulloottee jarjara kheyritti, kanatu gaariidha nama mu'minaati, qaama qalbii maraan yoo soomte sirritti, hubadhaa ikwati xiqqaa fi guddaanii, diin kan kee kanaan nu shuumte ilaahii, si haa gahuu galannii. Ergaan kana jedhee gara dhaamsa kootiin achi tarkaanfadha, Rabbii koo na gargaari ati wantan dubbachuudhaaf ol ka'e duratti waa'ee nu mudatee jabana ammaati. Kan namuu hanqate bineensa mukaati, haqqiin abbaa dhabe zulmiin baay'ateeti jedhuun tarkaanfadhee yaada biraatitti. Rabbiin nu haa tiisu, mootii waa hundaati. Yaa Rabbal izzati, ni garta ijaanii diinkan kee kanaan nu shuumte, Ilaahii si haa ga'uu galanni. Ilaahii yaa Rabbii koo jaba yoomiyyuu sumaan faarsaanii diinkan kee kanaan nu shuumte, Ilaahii si haa ga'uu galanni. Diinkan kee kanaan nu shuumte, Ilaahii si haa ga'uu galanni. Wanta harkaanuu qabu yoon himuudhaaf yaale, ilmi namaa hundi jireenya wallaale, hakki nukkaanfame, kufriin biyya dhaale, walitti bobbahee hidha wal sakaalee, dadhabaan akketti jiraatu wallaale, beekaa ukkaamsanii wallaalle nu daale. Rabbii nurraa kaasu wanta nuuf hin tolle, isatti qajeelee kadhanna Rahmaanii diinkan kee kanaan nu shuumte, Ilaahii si haa ga'uu galanni. Bitaa mirga laalan waa hedduu mul'ata, namni humna hin qabne rakkataa jiraata, isa humna qabuutu zallamaa jiraata, gara goruun qabu eenyutti iyyata? Rabbuma isarraa garuu waa abdata, kanatti nafuu gammaduuf jiraata. Yaa Gooftaa rahmataa, nutti hin callisinii diinkan kee kanaan nu shuumte, Ilaahii si haa ga'uu galanni. Namni wal zallamuun kun akkaan hamaa, Rabbiin nuuf haa dirmatu mootichi aalamaa. Namni akka walii maaliif wal zallama? Hakkiin abbaa dhabaa? Yaa ummata Islaamaa, furmaata hin dhabnu yoo kadhanne Rahmaan, dukkanatti hin deemnu taane duudaa jama, osoma harkaa qabnu ifaadiin Islaamaa. Mee of hin dagatinaa yaa boleeyyan diinii diinkan kee kanaan nu shuumte, Ilaahii si haa ga'uu galanni. Zabanni fokkatee barri jijjiirame, makluuqni Khaaliqa akkaan dararame, waa hedduu mudatee jireenya miidhame, akka malee tahee hidhamees tumame. Roorroo zaalimaatiif meeqa biyyaa deeme, nama meeqaatamaa kan lubbuudhaan dhume, numa ilaalame waan isaan fidanii diinkan kee kanaan nu shuumte, Ilaahii si haa ga'uu galanni. Ilaahii yaa Rabbii koo jaba yoomiyyuu sumaan.